Ishtadda almaradu jechuudha. Bi Abii Xaalib falam yalbas waan turre Abii Xaalib an waafatuhu almaniyya duuti isa dhufurraan turre yeroo kana booda keessummaan tun itti dhuftee jaarsi duraanuu ni dhukkubsataa dhukkubni itti jabaate osoman turiin duuti itti dhufe. وكانت وفاته في رجب سنة 10 من النبوة. Nabiin keenya ergamee nabiyyummaa nabii keenya muudamee Rabbi isaa biraa bara 10ffaa بعد الخروج من الشعب eega qoqqobbii Qureeshin irra keessan keessaa eega bahee ب6 أشهر baatii jahat Abu Xaalib du'e. Hijiraa dura bara 3. Hijiraa dura bara 3. وقيل توفي في رمضان قبل وفاة خديجة ب3 أيام. Akkana jechuullee numa jira seenaadha wanni. Duuti isaa baatii Ramadaanaa keessa Rajabii mi Ramadaana keessa Khadijaan du'uu dura guyyuma 3, Khadijaa dura guyyuma 3 du'e jaarsa. Abu Xaalib du'e amma. وفي الصحيح عن المسيب أن أبا طالب لما حضرته الوفاة أبو طالب كان دوتي ويتتلفت دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم نبي الرسول وعنده أبو جهل، أبو جهل jira namni biroollee wajji jira riwaa garii jaarsi amma dhukkubni izaabarratti jabaate bakkuma du'aa jira. فقال أي عم يا adeero يا abbeeraati قل لا إله إلا الله jecha kana jii adeero كلمة أحاج لك بها عند الله jecha Rabbi biratti sii moromuun halin Rabbi dura sii dhaabbadhu jecha kana naa jii jee. Jaarsi galata qaba, galata guddaa qaba, islaamummaarraa galata guddaa qaba, galata namni muslimaa tokko qabu ol qaba xiqqoo malee. Jaarsi shahaaduma sanallee yoo dhaqqabate amma islaamummaarraa wanni biroo hin hafne. Jaarsi bakka du'aa jira, shahaadumallee yoo dhaqqabate jecha Rabbi duraan sii dhaabbadhu jee kanin sii moromuun akka harka qullaan ta'an jaarsi kun islaamummaarra du'e jee mee naajii jee. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية نولا ورخان أبو جهل في عبد الله بن أبي أمية أستاو جرا وبنبين جيتش خنا جي يا أبا طالب جانين ترغب عن ملة عبد المطلب خرا عبد المطلب الراجب بتا يا أبا طالب خرا أبا خيت باتا جيتش أما محمد سنجوخون وان خرا أبا خيت الراسي karaa abbaa isaa jechuun إنا وجدنا آباءنا على أمة wama dur abbaa irratti argan san waanuma karaan ta'in san baanan. Wayta Nabi عليه الصلاة والسلام itti deebi'ee jecha kana jee isaanis jechuma kana deebi'a. فلم يزالا يكلماه jaarsa kana dubbisurraa hin deemne ni cinqan nama dhukkubsatu nama sakaraata bira jiru. حتى قال آخر شيء كلمهم irraa booda waan isaan dubbisee هو على ملة عبد المطلب lakki an karuma Abdulmuxalib irra jiraa jedhe. Riwaayaa garitti nabi laa hoggota akka nabi laala hoggota akka isaan laala rakkate jidduu lafatti yaalma obboleessa kiyyaa osooniin maqaan na badaa sodaatuu baadhe jaarsi guddaan Qureeshii Abuu Xaalib bakka du'aa deemutti waswaasee sodaatee karaa abbaa ofirraa bahe du'a sodaaf waswaasee jaarsi hollatee karaa abbaa ofirraa bahe naan ja'an jechuu odoo sodaachuu baadhe silaa jecha kana jedheetuma qalbii si gammachiisa jedhe. Laakiin maqaa hamaadha, maqaan du'urra mataan du'uu wayya, ani haruma Abdulmuxalib irran jira jedhe. خلاص wanni godhan hin jiru. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأستغفرن لك ما لم أنه عنه. Hayaa gaa adeero, araaramuman Rabbi irraa sii kadha, waaniin araarama kadhachuu sanirraa hin dhoorkaminiin jedhe. Yoo Rabbi na dhoorkuu baate garaa murani. Nabi alayhi salaatu wasalaam ijibbaanni surree aduu akka jaansan araarama sii kadhadha maa lam unha anhu, waan hin dhoorkaminiin jedhe. فنزلت ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. آياني ويتوسن بوت نبي استغفار قرطون دي برا آياني وكما سنبو ربي برا. ما كان للنبي، نبي جرى وان فكات أني isumarraa uummaluu isalleen fakkaatu wanni kun. والذين آمنوا ور أمن الرلي وان فكاتو بفكاتومي أن يستغفروا للمشركين، مشركتوتا فنارما خدجون، ولو كانوا أولي قربى، أنا اللي هاتين أرارما خدجون دندو، من بعد ما تبين لهم، إيجا إسانف دبين أداتي إفا قالي، أنهم أصحاب الجحيم، وروح ورج بالذات يجون لموتهم على الكفر، وان كفر رجوه أنافو قولون دنديس جاني أجمد نابت النبي عليه الصلاة والسلام. فنزلت إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. أبا فيتك أجلتون دنديسو أتي جالتيني جج، ati iimaanan isa jaalatte jecha yoo qunnamtiin Rabbiin jiraatin waa ati jaalatte jecha hin taatu. Silaanuma jaalatteen ati dubbiin ammoo hin taatu. Akkasii jira achitti gaa dubbiin qooda Rabbiiti. Abu Xaalib bifa kanaan kutedu. ولا حاجة إلى بيان ما كان عليه أبو طالب، وغرغر باسوتي نمن هاجمسي وان أبو طالب الرتي من الحياطة والمنع، من الحياطة نبي إيغو في نبي تيسو في، والمنع رورو نبي الرادوركون ووان هاروت. أما ولي أديسو ولي بيان ستي هاجمومي ولي ناقر أرقاتو الركتاب أنا يجي يقل للراجل. فقد كان الحصن الذي احتمت به الدعوة الإسلامية أبو طالب تختي جغلة جارمي جبا الذي احتمت به الدعوة الإسلام خداوة الإسلام إسانتيفا جغلة يواو دلوة جارمي جباتي خداوة الإسلام اتئركتين جابات من هجمات الكبراء، duula yoo itti bu'iinsa warra uftuuluusan kubaraa wasufahaa, gowwoota ammas hawaasa keessa jiru warra san jalaa da'awaan katti baqatte hajala baqatte caayaasaa gaaddisaa jala baate. Abu Xaalibii kuni waan wal nama gaafachiisu qabuya ammoo walaakinnahu baqiya على ملة الأشياء، خرم من قدو إسان الرتياف من أجداده أخاه ونسى فلم يفلح ملكاو دندن كل الفلاح، ملكاو سبوتو ملكاو دندن كلمة تكتي سني ملكاو دو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله جتما توكل جخنا أبوتي ملكاو دندن. ففي الصحيح عن العباس بن عبد المطلب قال للنبي صلى الله عليه وسلم، عباس بن عبد المطلب أدير نبي خينيان وبليس أبي طالب كان عباس نبي جي ما أغنيت عن عمك، ما أدير خيتي في مال قول مال ترتيب أدير خيتي را. فإنه كان يحوطك ستيسا تري جارسني ويغضب لك سيدلنا تري maal gooteef mee adeera keessanii jee nabii guyyaa tokko Abbaas maaluma gooteef jaarsa san jaarsa akkasii qunca'e san si jalatti kasiif dallanaa ture asi wajji dhaabbachaa ture bu'aan ati isaa buufte ni jiraahii jee qaala huwa fi dahdaahin min naar Baccala ibiddaa aslichi silaa bishaaniin jedhan waan kana. Bishaan hashawaa keessa yaa'u kaa koomee nama hin dhoysine hogga keessa deeman. Hanguma faanaa kanatti oolu. Takkaa bahar biraa wayii dhayte. TVtti illee haa laaluu waan oolu. Pirogiraamii hin dhayne duruun argee eessa baar jiraa eessa dhayne. Ana kasi gaafatee dogoggora qaba malee kan deebi'e. Bishaan hashawwaa tanatti hoggaa as bahe bishaan haphatee hoggaa keessa deemtu hanguma faanaa kana qofa asillee asirratti illee ol hin bahu. Hanguma faanaa kana qofa bishaan dhufu. Dahdaahin aslii san. Baccala bishaanii baccala ibiddaa keessatti tahaa. Ta faanuma hanga adii kana, faanuma adii lafaan dhaabbatu kana, bishaan hangasuma dhoysu, ibidda hammasii keessatti tahaa. Ibidda subhaanallah Rabbi haffalleeysee irra. Laakiin azaaba irraa najaa bahuu hin dandeenye. Walowlaa ana silaa an jiraachuu baadhe, silaa an ifaajuu baadhe, silaa an xaaruu baadhe bakka kanatti lakaana fi darki al-asfali min an-naar. Silaa qilee ibiddaa ta irraa gadii keessatti tahan. Gama gaxaami qilee. Darajaan ibiddaa gadii bar. Akka gubbaatiin irra wayyaa. Wayyaa maal waa qabdiimi? Akka jalaatiin irra darajaan jannataa akkami? Oli. Ta ibiddaa yoo? Gad. Darakaat. Asfala gadi jedhaniin. Akka gadiitiin irra hamaati. Silaa an jiraatuu baadhe lakaana fi darkil asfal min annaari tahaaya. عن أبي سعيد الخدري أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه أبي سعيد الخدري في أمس رواية برو أدير سا خنات سبرت دبتم jaarsa kun nama galataati si himeetin turee beeku atillee agartee turtee beeku jaarsi nama galataati akka goonuu dhabne akkuma goonuu dhabnee beekte nabilleen akka goonuu dhabee beeku garaa nama nyaataa beeku Guyyaa tokko Nabi biratti dubbatame sallallahu aleyhi wa sallam. Faqaala la'allahu tanfa'uhu shafaa'atii. Magantaan tiyya waa isa fayyaduun ooltu. Guyyaa qiyaamaa. Fayuj'alu ni godhama jaarsi kun fi dahdaahin min annaar. Ibidda baccala cuuncuna waan ibidda akka bishaanii xiqqaa tablugu ka'abeehi ta koomee isaa tana geessu. Riwaaya garitti yuuda'u tahta qadameehi jamrataan yaglii minhumaa dimaagu dhamaluma lama dhamala ibiddaa barbada kana ciluma akka kasalaa tana miila isaa jala kaayan miila kana jalas takka miila kana jalas takka sababaa sanii sammuun isaa asiin danfiti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. La'allahu tanfa'uhu shafaa'atii. Manguddummaan tiyya isa fayyaduun ooltu. Namni waa hassadu waa isin keessa jiraachuun oolu. Kana wakkanaami. Namni haasinni waan dhabamu beeku. Namni nama jira wakka. Akkamitti kaafira shafaa'aan fayyaddi kajuu namni waa hassadu waan dhabamu. Nama jira beeku. Kana wakkanaami. Yaa waan silaa danda'e Abu Xaalib san numa baasa silaa odoo hin dandeenye. Famaa tanfa'u dhugaa keeti. Yoo akkas hin yaadne maal gotaa kitaaba qabattee teessa'u. Famaa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin. Nassi Quraanaa bakka jira. Warra kafare magantaan nama magantaa isaa dhaabbatu humaa isaan gootuu jaa Quraanni muramee lafa jira. La'allahu tanfa'uhu shafaa'atii jechuun kun amma maal nu agarsiisa? Ibidda irraa haffalleessuu. Kanoo kanaaf badala silaa qaama guutuun ibidda darbamu. Qaama guutuun badala darbamu takfiifa maal jedhaniini salphisuu irraa. Irraa saqlisuu yoo'aa haffalleeysuu, ir'isuu. Waan ja'an, shafaa'aa tana Rabbiin nabi Muhammadiif kenne sallallahu alaihi wasallam. Namni biroo abbaan fedhe argatu hin danda'u. Famaa tanfa'uhum, namni Abu Xaalib hin ta'inillee hin argatu, namni nabi hin ta'inillee shafaa'aa tana shafa'uu hin danda'u. Tuni ta kophaati, waan addaati. Ibidda Abu Xaalib irraa haffalleeysuu waan, ibidda irraa ir'isuu waan, silaa qaama guutuun ka ibidda darbamu hamma miilaa kanaan ibidda keessa akka dhaabbatu Rabbiin taasisa. Ni fayyaddi jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, qaama guutuudhaan gubatanii cilaawurra faayidaan Nabiin jee sallallahu alaihi wasallam faayidaa tanatu. Asiin aayaanni kuni nama Rabbitti hin amaniin istighfaara isaa godhuu daangeessite. Wamaa kaana istighfaaru Ibraahiima liabiihi illaa an mawcidatin wa'adahaa iyyaa. Ibraahim illee bar akkana jee bar, la astaghfiranna laka jee bar, kanuma kanaami baay'ilamuma gartee istighfaarri Ibraahim abbaa godhelleen baay'ilamuma la astaghfiranna jee san, kanuma kanaami baay'ilamuma san guutuudha ta'e malee wanni abbaa Ibraahim fayyade hin jiru. Nabi akki jee alayhi salaatu wassalaam, yalqaa Ibraahiimu abaahu yawma alqiyaama. Hadiisa sahiha Imaam al-Bukhaarii qaba. Ibraahim falammaa tabayyana lahu, maal jedhe Quraanni? Annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu. Eessatti bakki kun? Duniyatti moo aakiratti? Lakki, duniyatti. Jaarsi kufri irra du'u waggaa arge, Ibraahim irraa qulqullaa'e. Istighfaarri isaa sunillee baay'ilamuma guutuu ta'e malee wanni inni fayyade hin jiru. Guyyaa aakiraa duuba itti deebi'ee hoo Ibraahim? Itti deebi'ee bar, yalqaa Ibraahiimu abaahu, abbaa isaa guyyaa qiyaamaa walitti dhufa. Yaa abbaa kiyya, yaa abbaa, nan kilaafin je'eetiin gaaf suuraa fuulli abbaa Ibraahim fuula gurraacha, fuula warra jahannam alaamaan beekama. Alaamaa qaba namni hundi baabaa. Yu'rafu al-mujrimuuna bisiimaahum, yaa baabaa, alaamaan beekama. Fayu'khadhu binnawaasi wal aqdaam, alaamaa irratti arge Ibraahim. Yaa abbaa kiyya, nan kilaafin jeetin duneera si waywaadhe, akkana mudatte, yaa abbaa kiyya, har'a sin kilaafu, yaa ilma kiyya, harka kennee jee. Maal maanaa qaba? Ibraahim yaa Rabbi jedhe, baay'ilama naa seente, allaa tukhzinii yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa nan xiqqeessin jeen si kadhadhe. Wa ayyu khizyin akhza, mee xiqqeenyi irra guddaa kami? Abbaan kiyya rahmata keetirraa fagaaturra salphinni kanaa olii maaltu jira? Yaa Ibraahim, yaa Ibro, yaa Ibro, akkamis si godha? Inni harramtu aljannata ala alkaafiriin. Yaa Ibraahim, Rabbiin wattakhadha Allahu Ibraahiima khaliila, nama ulfaata, nama kabajaadha. Maal si godha yaa Ibraahim? Jannata nama kaafira irratti haraaman godhe, akkamis si godha yaa Ibraahim? Mee unzur tahta qadamee, mee Ibro, miila jala uf gallaali. Rabbiin jaali beek. Ibraahim yoggaa akkana miila isaa jala laale, yoggaa gamana deeme, abbaan isaa suuraa waraabessa jirti. Yoggaa as deemu abbaan garre akka Ibraahim ijji isaa oduu agartu, ya Rabbiin rahmani Rabbi oduu ijji isaa agartu jaarsa san ibidda darbuu irra suuraa irraa jirjiiree suuraa waraabessaa godhe. Waraabessuma kana miila afran qabanii, harkaa fi miila afran qabanii ibidda darbu. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Sun duniyumaa ture. Ibroon maaliif Ibraahim ammatti deebi'e? Waan bada abbaa garaa of dadhabee jedhanii kanuma kanaafi. Garaa of dadhabe bada ilma abbaan garaa of dadhabee itti deebi'e. Laakiin bu'aa buusuu hin dandeenye. Nabiyyiin ammas gahu ka qooda guddaa san Rabbi biraa qabu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hammana gahu ka qooda guddaa Rabbi biraa qabu. Afdalu man waxi'a tharaa. Irra caalaa nama dachii tanarra miilan deeme, irra caalaa nama samiin gaaddiseessifte eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eega dachii fi samiin uumamte irraa ilaa qiyaamaan dhaabbatu. Eega adeera isaatiin waa godhuu dadhabe. Ibraahiim kabajamaa wattakhadha Allahu Ibraahiima khaliilaa je abbaa isaatii humaa godhuu dadhabe. Naafi ati maal eegganna naafi ati? Abbaa akkasii du'e qabnaa nuti. Abbuma Rabbiin isa zigaaluu isaa jecha rahmata godhuu wayi qabna amma dura baabaa kee. Kottu gaa dubbii gabaabduun amma ganda keessa deddeemuu haa dhiifnu. Sheekh.